irree Oromootaa. Gaaf Oromoo ormisaa muuf dhufee gaaf gariin gufatee harka kennee kufee Oromoon of beeku Oromoo wal beeku diinaaf hin saganne of ganee wal ganee diinattiin amanne mataa ol qabatee dhara diinaa lagatee diinaan diina jedhee itti dhaadateera duula diinaa marsee afoo dhaabbateera. Gaaf gariin gadhoomee Orma jala ciise gaaf gariin gabroomee Oromummaa dhiise Oromoon of beeku Oromoo wal beeku gadhoomee Orma jala hin ciifne gabroomees Oromummaan dhiifne walitti iyyatee walitti birmatee duula diinaa marsee irree diinaa cabsee ummata Oromoo mataa ol qabeera eenyummaa Oromoo hardhaanee dhaqqabeera. Gariin gadhoomee falmachuu hifatusi gariin gabroomee jiraachuu filatusi warri dursee morme cubbuu diinni fide warri gurmuu diinaa tarka kennuu dide odoo sabaaf fiiganii odoo sabaaf dhiiganii dharaaf daba diinaa odoo waliin diiganii warri keessoo diinaa gugubee booresse warri abjuu diinaa lugaamee hongesse warri ufii cabaa jiruu fi dhabaa saba jiraachisan odoo haqa sabaa odoo maqaa sabaa dhaloota dhaalchisan gariin harka diinaa bu'ee gariin harka diinaa du'ee gariin qabameera gariin dhabameera. Gariin jiraatanii hadhattiin dabarre xiiqii faarii isaanii bu'aa xaarii isaanii ijaan hin agarre gariin jiruu dhabee gariin cubbuun cabee gariin lubbuu dhabee gariin biyyaa baheera gariin biyyee ta'eera. Garuu kan darbe darbullee kan dhabne dhabnullee warri odoo jiruu biyyaa bahe kalee warra hidhaan diinaa warra miidhaan diinaa warra dhiibbaan diinaa biyyaa baase malee warra quufee safee biyyaa bahen taane biyya isaa tuffatee biyyan baafilatee biyyarraa hin baane otoo waan dhibini otoo waan dabini namni biyyaan bahu waatu dhimnaan malee namni biyyaa bahee garba ormaan ta'u ijoolleen Oromoo biyya alaa jiran irra hedduun nama gabrummaa fiyyummatu dhiibee baase gama. Biyyaa baqatanii biyyaa bahanillee biyya yaadan san yaada malee qaamaan arguu dhabanillee haqa Oromoo tiksuuf humna Oromoo cimsuu fi biyyoota adda addaatti humnaa fi beekumsa walitti qindeessaa waldaalee adda addaa Oromoof hundeessaa warri rakkoo jalaa Oromoo baraaran warri yeroo mara Oromoo gargaaran warri diyaasporaa waldaan diyaasporaa hedduun jiraatullee hunduu waan danda'uun rakkoo sabaa furee ba'aasaa baatullee waldaan guddaan gama hundaan yeroo hunda Oromoo dhaqqabu waldaan hawaasa Oromoo magaalaa Edmonton dorgomaa hin qabu. Community jabaa humnaa fi beekumsa sabaa waliif fide community jabaa qoree fi qormaataaf harka kennuu dide waldaya waan hundaan Oromoo fakkaatu walda ba'aa guddaa Oromoo irraa baatu kanaaf gama hundaan Oromoo jabeessa kanaaf yeroo hunda seenaa addaa galmeessa. Nama ta'eef hundi naman ta'u nama jechuun nama namaaf nahu foon namaan rifanne foon sabaan rifanne foonii miidhagaadha namni namaan naane namni sabaan taane qabaatus dhabaadha. Odoo qabu Oromootiin dhabu waan Oromoo alaa takkallee hin qabu waan qabu Oromoodhaan gaha saba kiyyaaf qoodee qooda kiyya baha jechuun wal faan hiriirtanii jiruu nama hedduu warri jijjiirtanii hawaasa Oromoo community Oromoo Edmonton keessaa ol ka'ee dhaabbadhee isin galateessa. Qabeenyaan qabu sabarranaan caalu beelaaf dheebuu sabaa dhaabbadhee hin laalu jedhaa wal kakaasaa horii keessan baasaa horii dhangalaasaa walloo wallaggatti gujii fi booran harargee matakkalee baalee diida'atti
akka horii hedduu sabaaf dhangalaaftan akka nama hedduu beelaa dheebuu baaftan akka garaan keessan oromoodhaaf nahe akka harki keessan bakka hedduu gahe akka qarshiin keessan bakka hedduutti bahe oromiyaa guutuu ragaa qabdu gahaa oromoo guutuutu ragaa isiniif bahaa oromoo yoo mara oromoo leellisu garaan beela baaftanii isin haa eebbisu. Koominiitiin rakkoo oromoo rakkatu koominiitiin jabaan oromoon abdatu akka aadaan biraa dhalootan sakaalle akka aadaa isaa dhaloonni wallaalle akka walit dhufee walirraa baratu ayyaana oromoon irratti wal gahee waa irraa argatu hawaasa ijaaree gurmeessee hundeessee akka itti wal gahu bakka itti wal gahu filatee murteessee ayyaana oromoon qabu hedduu keessa torbaan oromoo fi ayyaanni irreessaa kalaan dara biyya kaanaadaa keessa akka galu koominiitii kanatu oromoodhaaf godhe waan oromoo fi malu. Ijoolleen oromoo achitti dhalatan warri ijoollummaan biyyarraa baqatan akka of hin baqanne akka aadaa ofii akka afaan ofii seenaa ofiin daganne akka oromummaa qajeelatti hubatan akka afaan oromoo qajeelaan dubbatan maalummaa oromoo gaarummaa oromoo itti agarsiisee sammuu isaanii qaree dhaloota of barsiisee koominiitiin uume dhaloota of jaalatu koominiitiin oomishe dhaloota wal ta'ee of ta'ee dhaabbatu koominiitii kana koominiitiin kuni abdii oromooti jedheetiin amana. Akkuma gam hundaan sabirkisaa dhufe gatii guddaa baasee warra biyya baqaa keessatti kufee hafee hedduu kufaa kaase. Otoo nuti jirru jiruun biyya baqaa nama keenyan miitu. Otoo nuti jirru rakkoon karaa baqaa nama keenyan hiitu. Jedhee rakkoo baqaa sannii yaadachuudhaan baqataa oromoo bira dhaabbachuudhaan koominiitiin rakkoo baqataa salphise koominiitiin cinqii baqataa hambise koominiitiin qalbii baqataa fayyise ilmaan oromootii fi furmaata ta'eera oromoota hedduu bakka kufee kaasee of biraanii ga'eera. Dubartii fi ijoollee rakkinni hadoochee daa'imman hanqinni hidhee karaa oolchee dhibamaa gammoojjii keessatti gubatu laafaa fi dadhabaa silaa biyya baqaa keessatti dhumatu nama isaaf hubatu nama isaaf dubbatu ka barbaadee dhabe ka namni hin dhaqqabne fira isaaf hubatu fira isaaf birmatu ka of biraan qabne hedduu fira ta'ee kufarraa kaaseera hedduus harka qabee baqarraa baaseera. Firri nama firan qabne irkoon nama irkoon qabne waldaani namaaf tumsuu malee sabaaf tumsuu malee namatti hin boonne waldaani amantii fi kutaan oromoo hin qoonne waldaan ilmaan sabaa jatakkaan laalu waldaan madaa sabaa wal qixxeessee yaalu waldaan kun waldaya oromoo hundaati waldaya kaayyoo fi karoora guddaati. Koominiitii hanga maqaa isaa hojiinis gaheedha. Koominiitii biyya 78 keessaa tokkoffaa baheedha. Koominiitii dorgomaa akka addunyaatti dorgomee moo'ate. Koominiitii oolmaaf arjoomni isaa onnee oromootaa guututti to'ate. Koominiitii hawaasa oromoo Edmonton keessaa ammas irra deebi'ee isinii galateessa. Koominiitii jabaa ijaa gurra sabaa koominiitiin biraa fakkeenyummaa isaa oolmaaf arjooma isaa irraa baruu qaba. Akka waldaan kun waldaa jabaa ta'u akka waldaan kun qooda sabaaf bahu wal faan hiriirtanii gatii itti baasaa humnaa fi beekumsa itti dhangalaasaa warri waldaa kanaaf waa hunda roobsitan warri rakkoo guddaa sabarraa doomsitan isiniin boonneerraa baga nu boonsitan. Kalees jaalattanii biyyarraan baqanne lafaaf lafee teessan har'alleen daganne waanuma kaleessa biyyatti gootanii godhaa keessa luftan oromoo ijaaruu oromoo gargaaruu hadhas itti fuftan. Irra caalaan keessan
warra kalee diinaa wal'aansoo wal qabe warra qabsoo keessatti qaamaa qalbii cabe warra abbaa ilma obboleessaaf maatii oromoodhaaf dhabe kanaaf dhugaa malee dharaaf hin hiriirre kanaaf qalbii keessan qarshiin hin jijjiirre kanaaf miirri keessan oromoof hiriira kanaaf harki keessan oromoof diriira kanaaf yaanni keessan oromoo jijjiira onnee sabboonummaa onnee keessaa qabdu kanaaf oromoorraa of qabuu dadhabdu kanaaf yeroo hunda oromoo dhaqqabdu kanaaf gama hundaanii oromoo ol qabdu isintu jabaatee quba nu qabaatee warra biyya keessaas abdii nutti hora kanaaf oromoon hin gatu yoomilleen dagatu gatii diaasporaa akka kana caalaa oromoo tiksinu akka kana caalaa oromoo cimsinu akkuma kaleessa biyya keessaaf alaa harka wal qabannee kabajaaf jaalalaani waliif bakka kennaa wal amannee waan saba aarsu waan saba kasaarsu jala deemuu dhiifnee waan nu baasu beeknaan waan qabnu beeknee waan dhabne herreegnee malaa mariin deemnaani dhagaa aanessinee dhaba dhadhaa goona diinaa fi hiyyummaa laaftumatti moona akka sabaatitti waa hunda qabaannee waa hundaan dursinee waa hundaan jabaannee irree diinagdeef siyaasaa jabaa akka qabaannu akka wal tiksinee akka wal cimsinee waa hundaan jabaannu gaaddidduu sobaarraa fuula naannessinee oduu fi odeessaa hojiin qaanessinee qubsuma oromoo ummata oromoo hojiin haa guddifnu ulfina oromoo guddina oromoo hojiin haa mul'ifnu barreessee kan dhiyeesse barreessaa Amaan Nyafarooti Horaa Bulaa Galatooma